Biyyi ollaa keenyaa Gibts gandi xiqqoon Naagiriid jedhamtu harka bal'istee ofitti isa simatte. Mohaammed Saalaa Gaalii har'a dargaggeessa waggaa 26ti. Dheerinni hojjaa isaa meetirii 1 fi seentimeetirii 75 dha. Kan dhalatee guddates daran akka malee maatii harka qalleeyyii keessatti. Yeroo umurii ijoollummaa isaatti baay'ee si'aa'aa fi televeezhinii daawwachuun hojii isaa isa jalqabaa ture. Keessumattuu karaa foddaa televeezhinii taphattoota addunyaa bebbeekamoo kan akka Zineeddin Zidaan ykn Zizuu fi Firaansiskoo Tootii ilaaluun utuun akkas ta'ee yaadni jedhu keessa isaa bulaa dhufe. Gama barnootaatiin baay'ee kan hin dubbatamneef Mohaammed Saalaan barataa dadhabaa ture. Keessumattuu kutaarraa gara kutaatti darbuufis yeroo tokko tokkos kufaa, yeroo tokko tokkos aara galfachaa deemaa akka ture waan fakkaatu odeeffannooleen yeroo garaagaraatti barreeffamaa turan ni addeessu. Mohaammed Saalaan amantii Islaamaa hordofutti nama baay'ee cimaadha. Dargaggeessi umurii waggaa 26 kun Saalaan kubbaa taphachuuf fedhii baay'ee olaanaa qabaatus maatiin isaa harka qalleeyyii waan turaniif waan ittiin kubbaa bitatee shaakalu dhabee kaalsii kophee dhumaa ykn moofaa isa warri kaan itti fayyadaman gatan walitti qabee hodhee bifa kubbaa qabsiisuun akka ittiin tapha shaakaluu eegales seenaan ni dubbata. Haa ta'u malee Mohaammed Saalaan ijoollummaa isaarraa eegalee nama baay'ee garraamii fi lammummaan itti dhaga'amu akkasuma warra waa dhabeefis baay'ee kan yaaduu fi kan gaddudha amma guyyaa har'aa. Carraan har'a hanga addunyaatti beekamuu argate kunis yeroo mana barumsaa turee wal dorgommii kubbaa miilaa manneen barnootaa biyyoota Arabaa gidduutti abbootii qabeenyaatiin qophaa'erratti ija deggartoota kubbaa miilaa keessa seenuudhaan hanga guyyaa har'aatti kilabii olaanaa biyya dhaloota isaa Gibtsii Al-Ahlii irraa eegalee kilaboota biyyoota Awurooppaa kanneen biroo kan akka Baaseel, Firoontiinaa, Cheelsii, Roomaa fi yeroo ammaa kana immoo kilaba biyya Ingilaand Liiverpuuliif taphachaa kan jiru yommuu ta'u, Mohaammed Saalaan iddoo taphachaa ture hundatti akka dhuunfaatti milkaa'ina ajaa'ibsiisaa gonfachuu danda'eera. Deggertoota isaa kubbaa miilaatiin dandeettii agarsiisaa jiruun maqaa mootii warra Gibtsi ykn taphataa urjii addunyaa jedhamuun kan beekamu Liyooneel Handirees Meesiitti fakkeessuun Meesii warra Gibtsii jedhamuunis waamamaa jira deggertoota isaa biratti jechuudha. Seenaa hedduu dabarsee fi galmeesse keessaa muraasnii fi qabxiin ijoo isaa kana kan fakkaatu waa'ee Mohaammed Saalaa seenaan jaalala isaa akkasi. Mohaammed Saalaa fi jaalalleen isaa Maagii Saalaan jalqaba yeroo ijoollummaa isaanii mana barumsaa Baashiyoon Gaarbiyaa jedhamu keessatti wal baran. Garuu sababii wal sodaataniif eenyu dursee haa dubbatu yaada jedhuun waan wal eegaa turanis fakkaatu. Haa ta'u malee Saalaan ijoollummaa isaarraa eegalee amantii isaatti cimaa fi seera Quraanaas sirriitti waan hordofuuf tuttuqqaa biraa keessa otoo hin galiin lamaan isaaniiyyuu waadaa wal galfachuun turtii waggaa shaniif wal eegaa turan. Kunis Mohaammed Saalaa fi jaalallee isaa Maagii Saalaa biratti waadaan hagam hiika akka qabuu fi isaanirra darbee kanneen biroof barumsa guddaa akka dabarsus wal nama hin gaafachiisu. Haa ta'uutii Saalaa fi jaalalleen isaa bara 2013 cidha gaa'ila isaanii kan raawwatan yommuu ta'u, keessummoonni kabajaa hedduunis irratti argamaniiru. Akka seera amantii Islaamaatti seera fuudhaa fi heeruma isaa kan raawwate Saalaan baay'ees waantota affeerraaf ta'an qopheessuuf yaada isaa hin turre. Waan barbaade hunda qopheessuun uummata hedduu affeeruuf humna yoo qabaatus. Kanas ta'u sana Mohaammed Saalaan akkuma kanneen affeerraa cimaa qopheessuun dhiichisa muuziqaan gaa'ila isaanii raawwatan biroo affeerraa salphaa fi karaa seera qabeessa gaa'ila isaa kan raawwate yommuu ta'u, har'a abbaa daa'ima tokkooti. Haadha warraa isaa waliinis jireenya ho'aa, walii galtee fi gammachuu qabu dabarsaa jiru.